eegale. Halee maaliif haftaa deengaddaasiin dhufne ati faahina laaf miidiisin qoramne irra deddeebine baay'ee si gorsine booda hoggaa kuftee akkanan koomanne waan baay'ee siin jenne. Halee guzaan qabaa bishingaadhaan muree deengaddammoo firii bunaa takkaan guure tanumaafiin turee boruuf iftaan illee kara biraan deemaa fatanaan jiraattus barsiisaa dhiifama naaf godhi hayyamaa. Wayinsi gaafadhaa yaa barataa xiyyaa ati abdii boruuti mee maal yaaddaa biyyaa biitte ton fuulduraaf si kana eeggatti haala kanaan deemnaan biitti tun siin kufti cimee mucaa kootii. Qabxiin qusaatiin naaf guutii barsiisaa qalamni keen dhumu harkaa si barreessa. Dhibba siifiin kennaa qabxiinumaa miti akkasi gochuun koo si jaalachuu miti akkati waan barreef wallaala keessatti si hambisuudha kun ilaalcha diinaati sirriitii miti. Illaa hafuu dhabuun bu'aa mataa kiyyaa amma danaaf baatee yaa barsiisaa kiyyaa kana boodaan anis kanarraa eeggamu baradhee waa beekee sammuun jijjiiramu biyyaaf dorgomu. Qaxaloonni hunduu kanneen abdii boruu bakka guddaa geenye biyya haa jijjiirru hunduu barumsarraa.